baay'een gadda. Eenyummaa kee dhoksuu fi eenyummaa lama qabaachuutiin qorannoo yakkaa gufachuus keetiin shakkamteetti. Maal? Jechi kee mana murtiitti akka ragaattuu wanta nu fayyaduu fi mirgi callisuu keetii eegamaa. Amma waliin deemuu dandeenya? Taphantaan eegalu. Yakamaadha jettanii akkana yaaddan sirriittan beeka. Dhugaan immoo galgala gala jedhama mitiire. Anis isa kanatti namana. Amma wanti hundi goola birra ga'eera natti fakkaata. Dhugaan koo mul'achuudhaaf fiixee irra geesseetti. Warra na shakkitan hundumti keessan amma yeroo qulqullummaa kootiif dhugaa baatan ga'eera. Waan dhugaa namaa mul'isu alaafisa qaqqoonaa barbaadeera. Waan hundaaf ragaa barbaaddu miti. Eenyu na miidhuudhaaf akka dhufe anis argeera. Ala. Kunis immoo namni tokko eenyummaa isaa dhuffatee na sakaaluu fi ana dachee kanarraa na dhabamsiisuudhaaf akka dhufe natti agarsiisa. Nama eenyummaa isaa dhoksee na miidhuuf jedhu kana immoo odeeffannoo namaatiin otoo hin taane ragaa guutuun itti qaba. Ragaan sun amma amansiisaadha. Amma tokko da'uun tokko wal qixa lamaa jedhamutti na amansiisa. Namni sun eenyudha? Ishee ani seenaadha jettu. Urjii gaaddisaa. Habshir irrifatin. Yoo sitti fakkaachuu baates, yoo sii liqinfamuu baates, yoo sii fudhatamuu baates amanii fudhatu. Dhugaan yeroo hundumaa akka nuti jenne qofan ta'u. Urjiin hin duune. Amma teessee ni ilaaltu maaliif nyaata nyaattu? Nyaadhu ati nyaadhu ati naa qofime nyaadhu ati. Bishaan dhugdu bishaan dhugi. Nyaadhu. Dhugi nyaadhu. Ana. Afachuu. Taatee kana hunda keessa akkamitti akka hin galeen isinitti hima. Ila maarseeti. Maallaqa xiqqootti naa kutiiti. Anis isanii of hirkaa qabutti dabalee. Dukkaana dhiphoo kana keessaa bahee dukkaana bal'aa banadhee bishaan dabalatee meeshaawwan adda addaatti dabaleen hojjechuudhaaf yaadaa jira. Kanaaf yoo itti naaf guuttee otoo hin taane yoo naaf liqeessite jedhama. Jecha koo sirreessuu dhiisiti naaf liqeessita moo naaf hin liqeessitu amma? Siif hin liqeessa kottu hin deemnaati. Maal taatee si dhukkubaa maaliif bishaan natti naxxati? Maalan godhare waan duutu natti fakkaate bara. Dhiisii boo waan handuu sitti fakkaatee otoo hin taane maallaqa akkan si liqeessu barbaaddeeti. Waa'ee liqii maalii haasoftaati? Hiriyummaa keenyaaf jedheetani bara. Maallaqni nama kana si barbaachisa taanaan bishaan obaasuun kan si barbaachisa nama hundumaaf liqeessaa kan oolu wajjin maaliif wal si barsiisu? Namni akkasitti nama liqeessu jira? Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa filannoo liqii dijitaalawaa addatee dargaggootaaf qopheessuudhaan amma ammaatti herregoota miiliyoona 2.9 ol ta'aniif qarshii biiliyoona 58 ol ta'u liqii bifa wabiitiin hin daangeffamne hin kenneera. Atis filannoo liqii michuu dijitaalawaa fayyadamuudhaan eeyyama daldalaa kee qofaa agarsiisuudhaan bilbila kee qofaan hanga 300tti liqeeffattee daldala kee babal'ifachuu dandeessa. Dhugaamoo? Dhugaan sin jedha baay'ee galatu. Ammuma eeyyama daldala koo fudhadheen dhaqeen liqii koo fudhadha. Kun immoo dhamaatii kootiif. Michuu wabii.
Tole egaa amma maalan isin taphachiisa seetanii mata duree barbaaddan irratti sakandii 15f haasaa taasiftu jechuudha. Yeroo haasaa taasiftan garuu Ingiliffa keessa makuu hin dandeessan. Oromiffaan qofa haasoftu jechuudha. Namni haasaa isaa keessatti Ingiliffa makee argame tapha kana keessa hin ari'ama yookaan hin ba'aa jechuudha. Hin kufa jechuudha. Ifadha? Egaa kaayyoon tapha kanaa afaan Oromoo fayyadamnee afaan biraa osoo keessan makin hammam yaada keenya ibsuu dandeenya seedhu baruudhaaf jechuudha. Kanaaf yeroo haasoftan ariitiidhaan haasa'uu qabdu. Yaada haasa'uu hin danda'amu. Kanaafuu amma eenyurraa eegalu? Eenyutu eegala? Kunillee salphaadha. Maal rakkoo qaba jettaniitu. Waan kana gurmuun immoo haala. Maaliif akkas jette? Ingiliffa haasa'uu hin dandeettii barbaada bara. Eessaa fidee itti makee haasa'a. Tole amma maalirraa isinii jalqaba? Waan barbaadde waan oolmaa keetii waan barbaadde haasa'uu dandeessa. Tole. So har'a akkuma nirri bara. So ettem. Lakki achi miti. Bakki warra mo'amanii achi duuba san achi deemi. Ati garuu nama baay'ee jabaa taateedha. Sooduma kana eessaa fiddee haasofte. Kanallee waan gumiinsi barsiise wayi. Dubbiin ta'anii fokkoruu miti Saamsoon. Mee ka'ii nu agarsiisi. Amma eegalu? Eegali. Garuu waan tokko hin dagatin. Suteetti haasa'uu hin dandeessu. Yaada haasa'uu hin dandeessu. Ariitiidhaan haasa'uu qabdu. Yaaduu gatii hin dandeenyee fi kun siif baay'ee salphaadha Saamsoon. Namni mo'amee ba'e gaafa inni haasa'u namatti hin ta'u. Tole waanuma fedheefoo amma jalqabeera. Jalqaba akkuma darba koorraa ka'een shaaworiin gale. Shaaworii? Maarree shaaworiin bari yeroo baay'ee fayyadamuudhaan kan ka'e intarnaashinaal ta'e. Tole adde intarnaashinaali. Saamsoon deemi gooftaa koo achi taa'e dhaqeeti. Achitti makame dhaqe. Kanaaf hin galle. Gara sana warri taa'u warra mo'an namoo warra mo'atamani. Kanaafuu natti himi bir. Maal? Viidiyoo sana maaliif akka na waraabdedha? Jechama tokko na yaadachiifte. Waa'ee du'aa kan wajji wal qabataa? Nakki. Ganama gaafa baatu dhagaan si rukutee galgala yeroo deebitu yoo deebi'ee si rukutee dhagaan isa otoo hin taane sidhaa kan jedhudha. Namni baraal tokko gowwoomfama. Ammoo walamanni? Amma tokko. Jechama bofti bofa akka isaatti gaarri gaara akka isaatti ni mul'ata jedhamu sana hin beektu? Amma bilisummaadhaan haasa'uu dandeenya natti fakkaate. Doktor Eebbaa kanaafuu natti mika viidiyoo sana maaliif hin waraabde? Atis bar eenyu akkasii ajjeesuudhaaf yaalee ture natti mii siin jedheen ture. Natti hin garuu. Kan awwaalee hubachiisuu natti ta'a laata jedheeni bar. Akkam? Namichi na ajjeesuuf yaale eenyutu si ajjeesuuf yaale yeroo jedhee na gaafatu na ajaa'ibeetudha. Natti mimi hiriyaa garaa kee kan ta'eef jaalallee isaan ture. Ati garuu maaliif na ajjeesuuf yaalte? Tole ganamaan akkuma dirba koorraa ka'een nan kadhadhee waaqa koon galateeffadhee sana booda ciree koon nyaadhee. Ciree? Maal jette? Hanqaaquu saanduchii sana booda. Saanduchii? Eeyyee saanduchiidhuma maqaa biraan qabu. Deemi achi taa'e. Daabboo killeedhaan hin nyaadhe jechuu dandeessa turte. Kottu giiftii ko. Ati kormeedha kottu. Namoonni tokko tokko jiru inni afaan isuun saakkatin soo jedhanii kan eegalan. Akkamitti akka inni isinitti ulfaate hin beeku. Kun wanta simpil ta'edha. Simpili? Beekaan simpil ta'e. Tole eegalu? Of tulummaa. Jedhi mee tole haa ta'u jedhi. Tole turtee mammi gidduutti mo'achuu danda'a. Sakandii 15 gidduutti. Sekindii mataan isaa Ingiliffa dabar.
namni dorgomsiisuuf fi dogoggoree nuun maal godhan hin jetta. Ila maal seetan ani isin dorgomsiisaa waan hin jiruuf rakkoon qabu. Wanti guddaan kan keessan moo sodaatteeti qarqara deemaa jirta. Eenyu ana hiriitu moo? Kanaafuu ergan sodaan itti fuufika. Tole ganama akkuma alaarmiin koo iyyeen cufee kee ganama ribaa kee fuula koo dhiqadhee alwaada seenii ciree hojjedhee nyaadhee sanaan booddee laaqana koo hidhadhee. Alaarmii jetti. Eeyyee ganama alaarmiin koo iyyinaan hin cufee kee jette. Nan gadda anillee beekaa irra siif darbeen ture. Garuu mucaan hojiinsaa hundi vaarii ta'e kun si qabeera homaa gochuu hin danda'u. Xaxamtu. Bagan ta'e maaloo amma iddoo siif qophaa itti nuuf darbe. Gammeen dhugaa jedhee bakki sun kan warra mo'ataniiti. Jira kottu ka'eeti ati immoo itti fuufi. Commander maal jechaa jirta? Seenaatu hin taane urjii akka taate beekta? Isaa qulqulleeffachuun gahee keetii natti fakkaata. Akka Dr. Eebbaan jedhutti taanaan urjiin duuteetti utuu hin taane du'eera jettee nu goyomsaa jirti bara. Kanaafuu eenyummaa ofii dhoksanii dhugaa nama tokko akka hin baane gochuun waggaa 3 akka 10 akka nama hiisisuun beektu. Commander utuu mirkaneeffati immoo? Yeroo meeqan sitti hima isa qulqulleeffachuuf achitti ramadamte natti fakkaata. Amma wal geessee dhufani nagaan ooli. Keessi koo maaliif na bibirrata? Keezii daftee xumuruu hin dandeenye jedhanii irraa na kaasanitti maaliif na deebisan? Egaa tole jirraa jira. Si tamboo xuuxuu dhiifteetti irraanfattee immoo tamboon xuuxee ganamaan kee akka hin jenne. Maal itti nimtu? Lakkii homaa miti jedhi itti fuufi jalqabde. Tole egaa hunduma keessan irraa iyyuu ani bartee adda ta'e tokkoon qaba. Innis maalidhaa? Hirriba koorraan sa'aatii 11tti hin ka'a. Garuu siree ciisichaa koorraa sa'aatii 1:00 hin ka'a. Sa'aatii 11tti kaatee amma sa'aatii 1:00 siree irratti maal gootati? Calliseen yaada. Maarree siree irra ciiftee yaadda? Baazoo yaaduudhaaf sireen. Baay'isoo? Wayyoo jirraa. Dhufe. Na dhiisan nuun deema. Tole kan hiree fi kan giifti baay'ina beekumsaarraa kan ka'edha jennu. Kan isaan kanaa garuu maal jechuudha maal jedhamame? Kan isaan Ingiliffa malee naasofnu jedhan kun homaa naa galaan jiru. Ani maalin beeka yoomi? Osoo qormaata ta'e bar Ingiliffa tokko iyyuu yaadannu. Tole isin keessaa eenyutu dursa? Dhiiraan waan jalqabameef shamarraniin akka xumuramu gammeenaa jalqabu. Tole hundumti isaanii kan dadhaban maal akka ta'e sitti agarsiisa. Yoo meti callisiitii jalqabinaan jedhe. Tole jalqabi. Tole egaa olmaan hunda keenyaa waan wal fakkaatuuf kan koo gabaabseen isinitti. Ganama ribarraa kee dhiqadhee ciree koo nyaadheen gara mana barnootaa deema. Gara mana barnootaa gaafan deemu abbaan koo gara hojii waan deemuuf isatu na gaggeessa. Har'as immoo isatu na gaggeessa. Sana booda mana barnootaatti olmaan keenya akkuma oollutti oollaa barsiistuu hawwiin nutti dheekkamti yeroo boqonnaa keenyaa baanee kubbaa harkaa taphannee gara dareetti deebinaa jechuudha. Amma immoo kun akkuma argaa jirtan walitti qabamnee geemii kana taphachaa jirraa jechuudha. Geemii itti nama akkamiitati? Dhuftee dhuma irratti balleessita? Achitti makami. Baga nagaan gaarii keenyatti dabalamne. Waan nutti dabalamteef nutti toleera. Baaskeetbooliidhaan kubbaa harkaa jettee geemirra geessee dogoggortaa? Jaalallee beekaama turte qofatti beekta. Kan biraa maaltu jira? Dhuguma hojii yoo taate isaan booddeetti rileeshnshiippii biraa akka jalqabdee turte akkamitti dagatte? Akkuma beekamu yaaliin ajjechaan irratti raawwatamee ture. Yeroo sanatti immoo dugdaa yeroon kufu dhagaan irratti kufeen ture. Sana booddee rakkoo waa dagachuu na mudate. Walakkaa dagatanii walakkaa yaadachuu? Sadarkaa yaalaatti wanti kun jiraachuun isaa sitti ni himamu bara. Jira moo? Dr. Eebbaa dhiisime. Waa'ee amneeziyaa sitti himu? Maal? Amneeziyaa? Akka saayinsiin fayyaa jedhutti rakkoo amneeziyaa or memory to lose, something to remember and something not jedha.
Namni rakkoo akkasittiin qabamee walakkaa yaadatee walakkaa dagata. Baay'ee gaariidha. Waan akka akeeshaan namuuda sitti fakkeesseen yeroo inni waan hin beekne na gaafatu akkasitti bira darbuu nan danda'a jechuudha. Akeeshaa miti. Amneesiyaadha. Takkumaadha. Akneeshiyaa, atneeshiyaa. Wanti guddaa yaada isaadha. Maaloo akkas miti na hubadhu. Akeeshaa miti. Amneesiyaadha. Nama dhimma kana hin beekne taasisaa jirta miti bara. Dooktara ogummaa kanaan muuxannoo guddaa qabudha. Tole haa ta'u. Mee tokkicha irra deebiitii amneesiyaa jedhi. Amneeshiyaa? Si'a tokko irra deebi'i. Amneeshiyaa. Akkasi malee. Amneeshiyaa tokko moo atneesiyaa naan jetti? Amma immoo wal keessa na jalaa rukutiin kaa. Amneeshiyaa. Maal jette isheen? Amneeshiyaa? Amneeshiyaa? Amneeshiyaa. Gosh, qaxalee koo. Ogummaa fayyaa irratti muuxannoo akkana gaarii akka qabdu hin beekun ture. Miti? Hojiin keessummeessaa fi ogummaan fayyaa amma kana hariiroo akka qabaatan hin beekun ture. Ogummaa yaalaan beeku. Garuu namni kamiyyuu akkuma dhukkuba isaa beeku. Anis waa'ee dhukkuba na mudatee beekuun koo maal lama ajaa'iba. Hooma? Kanaafuu natti himtuu? Maal? Waan lama si gaafadheen ture. Inni tokkoffaan maaliif na ajjeessu akkati barbaadde? Lammaffaan immoo beekadhaan alatti eenyu wajjin hariiroo biraa qaba ture. Akkas ajjeesuuf ture akkamitti barte? Inni kana yaadadhu keessaa isa tokkodha. Sababa isaa akkamitti wallaalte? Inni immoo kanan dagadhe keessaa isa tokkodha. Oh, sorry. Amma kana caala turuu hin danda'u. Beellaman qaba. Otoon xumuri immoo? Dhukkubsataa amma seenuu hin qabu. Deemuun koo dirqama. Kanaafuu yoo xiqqaate beekadhaan alatti hariiroo eenyu waliin akkan qabu. Nagaan oole. Kosi, inumaayyuu na dhungata? Seexanni si haa dhungatu. Ani yeroo baay'ee ribarraa dafeen ka'u obboleessa kootu na kaasa. Yeroon immoo baay'ee isa rakkisu bishaan jookii tokko bakka hin ciisetti fidee dhufee natti naqa. Har'a akkasiin goone. Akkuma inni na dammaqsee nan ka'e ciree koo nyaadhee barnootaaf waan na barbaachisu hundumayyuu qabadhee ba'e. Yeroo barnoota herreega baranne. Sana booda boqonnaa dura barnoota 2 baranne. Maqaa isaa kan dhufneef immoo Ingiliffa. Boqonnaa booda lammummaa fi Ingiliffa baranne. Barsiisaa Biqilaatu nu barsiise. Maaliif hin barsiise? Barsiisaa Biqilaan maal akka nu barsiisu waan beektaniif maqaa dha'uun nan barbaachisu. Sana booda barsiistuu Hawwii nu barsiiste. Achiin amma isin barnoota fixanitti isin eegeen isin bira dhufe. Taphachaa jirra. Gaaffiin jira? Hin jiru? Amma maaliif akka mo'ame ture ifunaaf gale? Mana tokko keessaa namni 2 mo'achuu irra jennee dhiisne. Ati callisi. Jiituun tokkoffaa. Faayinaalii mo'ataan tokko argameera. Yoomi jecha dhuma irratti jettee Ingiliffa dhaban. Bareedduu koo siin boone. Anteeku turtii yeroo dheeraan booddee wal argine miti? Gowwaa akka keetti bilbilaan qofa riikardii godhama miti? Inni kana yaadadhu keessaa isa tokkodha. Sababa isaa akkamitti wallaalte? Ragaawwan keenya akka gaariitti walitti qabamaa jiru. Akkasii malee seena. Addee seena. Maal jette tureeyyuu? Bofti bofa akkasaatti. Gaarri gaara akkasaatti mul'ata moo maal jettee amma?
Waa'ee amneeshiyaa sitti himu? Amma eenyummaa lamaan taphachuu keef ragaa argadheera. Seena. Karaa urjii filatte miti. Isaan immoo du'a kee ariifachiifatte. Tafkii nana. Tapha waa'ee hin baafnedha kana kee galte. Yoomi osoo yaadin osoo itti yaadin waan raajii goote bara. Argiteetta osoo hin jaalatiin wal ilaaluudhaaf yaalaa turanii bara. Salphaamoo hireen qoosaa gamitti kolfuu barbaadde gidduutti immoo yaadattee miira ishee to'achaa turte. Inni hoo kolfuu barbaade namni maal naan jedhaa ta'u dhiigoo isaa ta'u deebisee miira isaa liqimse. Garuu qophiiwwan akkanaa kana irra deebinee qopheessuu qabna. Abshir rakkoon qabu irra deddeebinee qopheessinee isaan walitti dhiyeessine. Jira nyaatamte hireen dhufte hiree. Maallaqa nagachiisiste bara. Dhaqii fuudhiitti tuuti kaa. Waan ani isu fakkaatu. Dhugaa keeti lafaa kaastee tuutuufi. Nama akkamii ta'e? Maallaqa bara. Ati garuu kormeedha. Dhugaattis dinqisiifadheera. Gifti sitti meen ture bar. Raatuun abbaa argitee anaan nan gowwoomsitu. Amma maal eegna bee? Maaliif wanta rikoordi goote sana poolisiitti hin kenninu? Lakki. Amma xiqqoo turuu qabna. Maaliif jette? Ila maal seete gifti? Tokkoffaa namtichi harki isaa dheeraadha. Qaama seeraa keessaa nama qabaachuu danda'a. Lammaffaan immoo wanti kun odeeffannoo gaariidha malee ragaa gahaa miti. Kana caalaa maal yoo ta'e ragaa guutuu ta'a? Maalis haa ta'u urjii aanaa tajjeessan manisiin jedhutti hin eegdu miti garuu? Akka inni akkas naan jedhu eeguu baadhus garuu dhibbatti ragaan akka ishee ajjeesee harka keenya keessa hin jiru. Kanammoo sirriitti beekta. Ragaa xiqqoo qabannee kana qabannee gara seeraa yoo deemne immoo namtichi humna isaanis maallaqa isaanis ragaa kana nu jalaa balleessuu danda'a. Anaaf siirraa kan eegamu immoo ragaa xiqqoo qabannee kana akka inni nu jalaa balleessu tasuma carraa kennuu nurraan eegamu. Adeemsa yeroo keessa lubbuun obboleettii kootii haqa dhabuunsa baay'ee na dhiphisa. Rakkoon qabu giifti. Yeroo xiqqoo qofa naaf obsi. Ragaa harka keenya keessaan baane argachuu dandeenya. Erga jettee tole. Maali maal taate? Sitti dhangaggaa'e moo? Baala shaayiin itti baay'ise? Ani shaayii duwwaa dhuguu hin jaalladhu. Sukkaara qaba bara. Kunuuti giifti. Amma reefu shaayii ta'e. Maalidha? Maaltu? Maal akka maraatu qofaa kee gungumta? Lakki. Sanyoo jajabeessii abbaa mana caalaa olaantummaa fudhataa jechama jedhu dhageen. Hin jiru. Jechamni akka jedhu gara fuulduraattis hin jiru, kana booddees hin jiraatu. Calleessee na fufi. Maarreen yoo dhume rakkoo maalii qaba? Kuniinumaayyuu jecha baay'ee ammayyaa'aadha. Waan si ajaa'ibu inumaayyuu jechoota abbootiin keenya jetteedhaan haasa'an irra isa ofii keenyaa uumanne wayya. Sitti nafne. Dhugaa rabbi jecha akkam ajaa'ibaan uume sitti fakkaate. Sanyoo jajabeessii abbaa warraa caalaa olaantummaa fudhata. Kun dhugumatti mammaaksaaf jechama ajaa'ibaati. Afachatti garuu maal godhinaan jette? Maaliif nan dhiistu? Dhugumatti kumi yeroo ati hireedhaan dhiiste ani immoo siin si dhiisa. Siin eenyutu abukaatoo gammeessi godhe? Sirreeffama. Abukaatoo gammee osoo hin taane abukaatoo dhugaatii akkasitti sirreeffadhu. Ani jaalalli yeroo miidhamu hin jaalladhu. Natti sin tolu. Tolee abukaatoo. Abbaa murtii immoo yoom taata? Isa yeroo dhiyootti nagarta. Dabalata immoo dhiira ta'uu koo hin dagatiin. Dhiira irratti immoo cubbuu yeroo hojjetamu natti hin tolu. Akkanumaan dhiphatta malee ani firee egaa wal arguu dhiisne yeroo baay'ee tureera. Dhugaa moo? Du'aa keeti. Abooti mataadhaan dhaabbadhu. Garuu ati isa mana barnootaatti wal arginu jette akka hin taane. Isa immoo homaa tokko iyyuu gochuu hin danda'u. Mana barnootaa immoo jijjiirrachuu dandeenya. Kanaan alatti immoo wal argine iyyuu hin beekne. Isa kana abbaa barbaadde deemtee goyyomsuu dandeessa. Ani garuu obboleessa keeti. Sanuu lakkuu kee na goyyomsuu hin dandeessu. Mataadhaan dhaabbachuu dandeessa. Sanyoo jajabeessii abbaa warraa caalaa olaantummaa fudhata. Kun jecha akkamiiti? Eessumaa naan dhufe kun? Sittaa tolu. Kunoo siif beera. Siif haballatu.
Mammaakuu gosi ajaa'ibee si'achi yeedalootti uume immoo siif jedha. Sanyoo jajjabeessiin ba'uurraa jaalalantummaa fudhataa. Mammaaksa qofa osoo hin taane sirbis yaada baay'ee namaa ibsa. Sagalee kanaan hin qaanoftooti. Rakkoon qabu. Istuudiyoo yennaa galee hundi isaayyuu sirrate. Istuudiyoo disitiitoonni ibsituu kee akka kaleetti buqqaasanii jijjiiranii akkasumaa yoo abdiin qabdu. Na dinqisiifachuu keef galatoome obboleessa ko. Maal jedheen manni otoo liqimsituu kee buqqaasanii dhaabanii? Hoo. Qormaanni keessan akkam ta'eera? Guyyaa 3 qofa ta'a. Tasgabbaa'ee qormaata kee irratti xiyyeeffadhu. Dhimma Dooktor Eebbaa sana immoo akka du'eetti lakkaa'i. Maaliif akka ta'e hin beeku malee garuu miira sodaatu natti dhaga'ama. Sodaa maali? Dhimma dhumee irratti moo? Miira koo sirriitti hin beeka. Miira akkasii yeroo natti dhaga'amu wanti ta'e akka uumamu sirriitti natti dhaga'amaa jira. Ani immoo sodaa wanta jedhamu hin beeku. Ati miira koo waan hin beekneefidha. Yeroo wanta akkasii natti dhaga'amu wanti ta'e hin uumamu. Naaman miirri kee yeroo jalqabaaf si sobeera. Baay'een gadda. Eenyummaa kee dhoksuu fi eenyummaa lama qabaachuutiin qorannoo yakkaa gufachiisu keetiin shakkamteetta. Maal? Jechi kee mana murtiitti akka ragaattu wanta nu fayyaduu fi mirgi callisuu keetii eegamaadha. Amma waliin deemuu dandeenya? Dogongoreen miira kee amani tole. Ani maan ta'u qormaata kee irratti xiyyeeffadhu. Tabantaan eegalu. Waan hundaaf mana sirreessaatti dhaqee nyaata geessuuf gadi tole. Jedhi nagaan oolu.